jechoota akkanaan jiru garaa gabaabaatti yookaan ammoo beekamtii argachuudhaaf yaaleera jedhee fudha. Maali jennaan amantaanii fi sabni keenya nu sabaan Oromoodha. Oromummaa teenna yoomiyyuu hin feena. Garuu Nabiyyuullaahi Aadam alayhi salaam islaama. Nabiyyi islaamaati. Idris alayhi salaam islaama. Nabiyyi islaamaati. Nabiyyallaahi Nuuhi alayhi salaam islaama. Nabiyyi islaamaati. Oromoon ilmaan kuushiiti. Kuushi ilmaan eenyuuti? Eenaa barreessaa? Kuushi ilma eenyuuti? Kuushi ilma eenyuuti? Ustaaz Tirmiziin haa deebisame. Oromoon yoo Nabiyyallaahi Nuuhiitti ka galu taate islaamimmatu dura dhalateera moo Oromoo dura dhalateera? Inni nuu seenaa haa baratu. Kun karaa gabaabaatti achumatti dhiisa. Ammoo islaamummaan kiyya. Islaamummaan kenna yoomiyyuu islaamummaan rabbi nuu kenna yoomiyyuu oromummaa fi waan waltuu kun qabu. Oromoon gosa kenna. Saba kenna. Islaamummaan amantaa kenna ta'e irratti dhalanne. Fitratallaahi allatii faxara annaasa aleeha. Amantaan kamiyyuu oromoo keessatti oromoo jala bula. Inni isa eentu isa kaayatee abbaa Oromoo isa godhe. Nama akkanaati deebiillee kennu uummataallee ofiin dhukkubsinaa dhiisaa jedhee yaadaan. Kanaaf ammoo alaabaan gubachuun sirrii miti. Oromoon arraba fisamuun girrii miti. Oromummaan mataan naa haba'u lukaan naa haba'u jechuun illee sirrii miti. Dhiis gosa keellee narrabsiin. Kana keessa baya. Kun jecha nama waan beekneeti. Namni waa beeku tasgabbaa'ee rakkoo bakka itti galte san qofatti. Akka xabbitaa yoo ijjisi dhukkube bar ijatti qofa buusanii bar fuula maratti hin dibanii. Bakka san qofa buusan waan taateef bakka san irratti calaamneet haa hirmaannu. Wanni inni gadi ba'ee Oromoo Oromummaa irraa dubbatu sun garaa namicha sanii qaba. Dubbii tana kanatti hirkisee balleessuu barbaadeeti. Islaama dogongorsuudhaaf islaamni isa dura ammoo quraana irraa koorsii fudhannee waan taaneef nama dogongoruu miti. Sanachitti qaba adeemsaa fi dhiisaa. Waa'ee qabsoon kan islaamaati qabsoon kan akkanaati dhiisa abboonni teenya kaleessa jirru waliin qoonne nu waan wal qoonnuuf hin qabnu kanallee achuma naa dhaaba. Isin irraa isin qabadha. Nuyi amma nabiyyiin rabbii nabiyyiin keenya maaf arrabama? Inni nabiyyiin rabbii arrabse kun maaf islaamni qofti iyya? Maaf kiristaanni ni jennee maaf cal'isi? Nutti erganii rammoo? Maal taatan jiran? Ijoollee takka waan akka diraamaa wayii dalagaa. Mucaa kee makiinaan gacha'ee jennaan iyyite. Guddaa miti xiqqoo mana gacha'ee makiinaa Shaalamuddiin jennaan. Miliyoona tokko yaali jee naa kenneera jennaan. Namni biraa ka gacha'amoo hedullee jira jee lakkoofsa naa kenniifi. Naannoo iyyeessarraa wanni fuudhamu waan hin jirre. Anamma warra deddeebi'ee arrabsaaru. Kanaa miti kiyya gaafii nan jedhaa. Kunniin osoo namummaa qabaatee osoo Oromummaa qabaatee yoo arrabsu Oromoon takkaa amantaa namaa arrabsee hin beeku. Hin kabajja malee keessattuu amantaa islaamaa Oromoo biratti sheenni islaamaa wayyooma jedhaniin wayyooma bobaa kitaabaa jedhanii uumaa abbaa keessatti bakka qabu. Wayyooma bobaa kitaabaa jedhanii gaafa reebu. Mudawwara uffatee kitaaba qabatee nama bira dhaabannaa wayyooma afa olluufin waliin jetti Oromoon aadaa qabdi kanarratti. Oromoon amantaa islaamaatii miti. Amantaa kiristaanaatii miti. Xaraa ammatee xaraa waliin buleera. Xaraan beettanii mi jawwee bofa buutii ka isa iddu lafa kennee fi uduu inni ilma isaa iddu waliin buleera. Hangaadhaa goobba keessatti arsii keessatti jimma keessatti. Harargee keessatti danda'ee taa'eeraan. Oromummaaf islaamummaa waliin buusuuf hin yaalina teessanii muka bu'aa. Yookaan ammoo baradha. Namni rakkoo si keessa jiru kan akkasitti qabadha biraas deebi'a.
ijoolleen ammoo miira keessa seentee hin arrabsinaa ijoollee sanillee. Leannahu namni galteen itti galte sa'aatii san waan ta'u hin qabu. Uf balleessuufaatu jira. Namni sa'aatii galteen itti galte moo? Namni waa hagamta yoo galteen itti galte. Galte itti galee kanallee akkasumatti dhiibnee bira haaluuf. Furmaanni waan kanaa amma mataa guurreeti gara mataatti yoo ol guurree gaafiin kenna ka abboota amantaa kiristaanaa qabannu itti hafufu. Namoonni gugurdaan gabba'ee irraa dubbachuu qaba gaafii kenna kun. Tokko. Lammaffaa namni kun haasaa kennaan hin badamoo hin qabamaan tunta garaan kenna marti beeku. Mee kaadhaa kana. Barbaadamaa jira jedhanii soqamaa jira jedhanii mee irra jedhaaranii dhiyeennattuu gammachuu dhageenna. Leannahu ji'a keessatti inni waa balleessa kanatu ji'a inni illee hoffolee hin dandeenye waan ta'eef. Duranumaaf bifti dargaggeessi keenna onlaayinaaf offlaayinatti jiru kana keebeekiin illee rakkoo dubbate, abdiin illee rakkoo dubbate, bilfiloon illee rakkoo dubbate, ani illee rakkoo dubbadheen dhiifne. Furmaanni hoo gaafiin furmaanni hoo dargaggeessaaf dargaggeettii kana akkamitti sirreeffachuu dandeenya? Kan wal dhagahu godhuu dandeenya? Akkamitti ijaarra? Leengadda Oromoo keenya gargaarree jennaan akkaawuntii nama meeqaa guban halkan tokkoon akkaawuntii nama 80 kiyyaa sa'a meeqaa gubatee ture deebee deebi malee. Makaraa meeqaan kunoo kee beekin deebise? Kin sa'aati masan tadaafu'aa fi qaamni ijaarame kenna hin jiru. Akkanumaan itti fuufna haalli kun jireenya bareeda jettammoo waa wayii ijaaramne nullee eentu eennu gadi nus namaa gadi akka hin taane wal eeguu qabna waan jiru kiyya. Ta'a kanaati. Amma furmaata irratti namni lamaa yaada fuudhee sagantaa keenya illee asuma irra cufna. Abduu inshaAllah. Abduljawaad. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Naa bilbili hin jennee gurbaa? Xiqqoo sa'aatii matu walitti galuu dhabdee beekan sa'aatii keenya. Jabaatanii maatiin jabaatee biyya. Alhamdulillah wallahu waan jira alhamdulillah. Abshira rabbi jannataan isaan haa yaadatu inshaAllah. Hayyee itti deema. Aamiin aamiin. Gara furmaataa durallee yaada xiqqoo takkaan gabaa yaada xiqqoo sanarraa fuutanii. Yaadichi illee maali jennaan waan kana kaleessa illee dubbadhee harkatti illee marsanii turan ijoolleen hedduun bakka biraatti. Inni kun maalidha jennaan yaadni kun hedduu nama keenya keessa jiru wanni rakkoo nama keenya keessa jiru nama tokko gaafa inni waa balleesse dura dursoo tokkoffaa suuraa nama sanii maxxansuudha. Tokko. Lammaffaa maqaa isaa waliin fuudhanii suuraa isaatiif maqaa isaa waliin maxxansuudha. Namoonni dhufanii waa arrabsan kuni. Namni kun fakkeenya nama kana amma dubbate kana yoo fakkeenya fudhannee ilaalle namni kun dhuguma nama amantiidhaaf jecha amantii isaatiif jecha amantii nama biraatii arrabsuuf deemu noosanii miti. Sababni inni deemuu fi beekamtii mul'achuu barbaadeeti. Fakkeenya tokko yoo isinii kenne kana dura Teedii Abiroo bilook wanni godhaa namni kun anfaloo godhaa yaani namni kenna parsantii 100% parsantii 85% ol hin baranne. Anfaloo dhaqeetii anfaloo godhaa fi nama duraan miliyoona takka gara miliyoona 2 siiksaa fi jechuudha. Isa miidhatti bu'aa isaa fide. Amma namni kunillee maal argatee amma wantoota akkanaa kanneen hubateeti. Hubannoo akkanaa kanneen jala deemanii ilaalaniiti. Uummata kanaa karaa kamiin irraa fayyadama? Yoon akkana godhe ammoo tuyyuun iyyanii mee yoo duraan beekamuu illee baadhe yoo duraan mul'achuu illee baadhe ni mul'adhaa miti wanni jedhuun ka'ee amantii namaa arrabsa malee dhugama namni kun amantii irraa dhimma qabaatee amantii namaa arrabsuuf ka'ee osoo hin ta'in beekamtii barbaada. Beekamtii sana ammoo tuyyuu kennaa fiiran kennaa fiiran 100% bakka hunda deema dhuunfaa dhuunfaadhaan kophaa kophaadhaan namuyyuu suuraa isaa baasee maqaa isaa baasee ka duraan hin beeknillee arrasa baree jira jechuudha. Nama akkanaa kana silaa wanni barbaachisu osoon ol baasanii dubbatuu hin taane osoon ol baasanii waan kana gochuu hin taane formaata isaa barbaachisu waan isa gochuun barbaachisu waan isarraa barbaachisu keessumaan haasaa meeti itti gahama malee akkamatti ol fuudhame yoo jedhame dhugaan nama sani ol baafameeti mul'ifamee jira jechuudha. Fakkeenya kennumaa fudhannu kamaal gaafa asiin dura waa'ee islaamummaa keessatti
وامي كها سهي نما ربسي شي كولي ربسي جدي مالته فلو باي يفاتي جري جودا يرم تكان ايه اكاس ما مال كاليس ما فكني مان الكراني شي كولي وان كان راباتين دبنه شي كولي وان كان دبنه نوم متا غدي غال الكراني مي شي كولي شيك ني كن دقيتين عرفسو قبانا امانتي ما عرفسو امانتي كن تو دوركي ايه وان نما دبچو امانتي كن تو دوركي نمني سلا قرآن تيا مانيجرو حديث تيا مانيجرو وان نما دبچو اندورتي غاب ركين نرغمي ركين سنيف كو حرمات دبچو دا ركون كين نغود دان جرو كانا وان كان رت سرت تي يفنا غود مي نمو تا كانا كانا يو لال تنا مو بيك تني والله لا تتكا كو فام تي جو نما سلا غور غود دان نمن كو نما غود دا نما يات تي اني تو يو وان تو تا كانا كانا تلا گچو دا سورا تو بكا هي اكيت ما كاسا ودي متن سيفي مال غود ييرا نمن كو ني سكانا تي فلو غول ادا كانا لا نمني ammodu akajuru pertanti sa dita makone fsa ni hinjere sa ni inde mamale silki arka ka mamale wan silki kan rakhe siru takko rambe ko akami tifai da mani akomana nu silki arkan ka bate fi arkan ka tu male wanam ni kulwar ge gode male wan rabe kon jure chura nama kana flo gode da ma flo gode njoro akas mamad le gafa eno yoni ma nyara enyu tu flo go chatore ummat muslimati ammodu yoho guyya guyya na janda hara fi de na marrabse yo na marrabse male ammotu yo flower ga thainar gato akuma san amade na mota bakkabral le de ma ke no tokko tokko ke de malala namni na marrabso flower sa ba yeda wanni barbadan flower da male amanti arrabso daf amanti daf de mo sontane flower ba yo chwa chura fi ba yi fatayra na ammotu yo wana ka hara de gogor guddan ke na kana salawan guddane na ma ke na barsi so wanni barwaiso wallala no rajira oso wallala ka ba chuba ne yenne akanti demne amanti na madde arabsene aina waralle arabsene namni kunna matokoch akas mamalle wan intane aroman kalesa olin ansamni yoron wala saro sabo aroman ki kale asento male asento namatokoch kana wallala kana yetina sabagi yawakadane wallawa nakana kana te dunu ke sajara anakasa ta uma nakasa ta uma kale asento kunne nakana ichunin wan rayun fakkane gara furmata kunnin do gongora akasi amma kana gudda wani furmani jurmare da anaka ko hita amalle ummata kenna barsi so da wani barudane namni kenna barato him baranne ha barato yo wa barate akati wa dubatu beka akati wan to ko furmata godu beka namni wan bekne motu yo gola hunde ke sene kan arabse kan fi ke garas fi ga namni wallaran gafo wan bekne mal gola dubin sa arab man do matie chora akasi kan hafi wan ni guddane namni ke ne baratu qaba ha barannu barnonni bu urawa hundati ani kan wan jira kan motu yo isenu ba ye dubattani akasani kan wan jira ni guddan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh barakallahu fikum al fat agalatoma salatatuna jala deimara ام خالد السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله كم جرتن نجا الحمد لله كم سنت جرت ونجا الحمد لله نجا ما شاء الله جزاك الله والله وان بريده مريتش جرتني نوكا ان شاء الله والله وني مروج الامي اكاتا نمني كان يجولين ارني تجي دبتين لي والله كوم مسينو يتنسري ما ولا ارغم ربي ليس شيء كوتين تنايو تقوم توسون الدين دندن دوغا دبتوف حاجه تاكا شيء كوتين قبني سنت والله دوغا قبني جولين سرت فرجم هات وتزغباني شيء كوتين تنجل ديمني دغهاني اكس ديمون بريدا يرو امو وانه يقال لك في غوسون ثاني يا نجرو اكون مسنجتن غرما اني كيسانيو امركون تكغلي olbahani gubba kana yo hasan abbasani maladahu agarsisa jala bagad yo kawan kana godi mariatara ni sitti jedani sattimu agarsisa fakkata kesano so won to konna ghamne akasitti gruppi bareda umani ka sheko da furra ka buhayyu beka namu hunde hirmachi se wana kasitin gruppi goyi umame halle kasiso so abbatama qabatama tilla faggadi bu e bareda ka jedu qaba inshallah وان سنجتني ما فضلنا والله اي سلام عليك بارك الله فيك استاذ ترميزي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته شيكوت
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أي الله جزاك الله خير، كيف حالك؟ حياكم الله، بارك الله فيكم. نجاجر أكبرك أيوة. أكبرك شنو جزاك الله خير؟ أكبرك شنو؟ والله أكبرنا كويس، ما في مشكلة. مي تدي بس مي فرمات وان على تيك أنا مي مال جدا. والله مي ترى تبين يوم ما درى أسامة إنه مجال رمتي وان يرجعني جذب أو من كيلا فرمان نسي رقاد بچورا فان كي سباعي هذا وان نمون نسندرو ناس وان نحسن نجرو توقف أنا من كيلا دمكو وفي جارو وان isaatay u fiwan isantaan sadarka sadarkana ma wajin jiraachu dandaw sadarkana ma wajin jiraachu indande enelle adam beku dabun kana no goda jarmen limmotu walhubachun walquba qawachun falawan kanati namne o jarame male gafu muhar gamanchalla kana mana bidiyo gubate.